Atumtu kiyya kunu nama miidiyaa kana gad dhaabe keessaa tokko. Habibi, abshir, wallahi. Wallahi. Eh? Respect you. Wallahi, wallahi, TikTok kana isaa gad dhaabe. Yaa, nama gaariidha. Wallahi. Akka ajaa'ibatti. Iddoo agartamu. Ibsaa, sirba sana wallahi ajaa'iba qabda barate. Sirbi kun kan jechuu dandeessan. Sirbi kun kanas raati dhaqaanii support godhaa sirba kanaa. Sirbi kun amma seenaa dhugaa irratti akka inni hundaa'e ba'e hin beeytanu sin. Walla mucaan gurraacha kana isaa fidde goo Nasraa. Yaa. Ati Ati qaali. Namoota si qofaa beeka. Okay. Namoota muraasaa beeka. Isaaq, as gubbaratti dadarjee barreessi. Haadha faate, as gubbaratti dadarjee barreessi. Way saakistaaji yaa ware. Dafa dafa. Mala Isaaq, as gubbaratti dadarjee barreessi. Haaga. Nuti Oromoodha. Dadar maaliin maalinni? Dadar magaalaa seenaa qabdu. Facebook irra galaksite. Maa dadar dadari maali? Maa dadarii fi Arsii taanee, Jimma taanee taphataa jirra moo taphataa jirra moo? What is this? What you talk about? Kun daldala malee. Waan jaaladhuuf yan Facebook irra galaksite jira, seenaa isiiti. Katabaa amma isin. Saadaan lakkoofta seenaa dadar deemi dubbisi naan jedhi, nan dubbisa seenaa dadar haala balazzaa maalinni? Ragaadhaan haa katabe, haadha faate, asirratti. Dadar natu hin beekne, haadha seenaa dadar na barsiifta moo dadar jedhii barreessii maalinni? Katabii sin jira, afaan hin barin amma. Naa galaa bar. Eshi, number two. Number two. No, sanii miti bar. Jechuun nuti Oromoodha. Dadar jedhii barreessi, akka amma faannoo yoo dhufte faannoo kiinii jedhii barreessi. Haala kamii fiddan Amaaratti sil? kataba. Katabiree, waan feete katabi naan jedhan, kataba. Haala kamii fiddan isin sil? Wayyo. Tap tap guys, tap Aadaan tap godha. qalaqalanii deem katabi. Ishiin wanni ishee katabi. Ronaldo. Asirratti Yaayyee. Hamzaa jee katabi. Neymar. Hin barreessa. Rakkoon qabu, maqaa namaa is okay. Ni Okay, barreessa. deem, Hamzaa jee katabi. Hamzaa kam? Hamzaa kaayee. Barreessi maali mootiin akkanaa milee ibsaa? Haa katabdu. No. Never. No, jechuun nuti dadarii fi wanna inni ilaalaal. Kabajnaa waan asitti yoon fadhe. Waan biraa qixaaxi Hamzaa ibsaa maal taate sheem? No, wallahi. No, dhiisi bar, ani amma fakkeenyaaf Abdii jedhii barreessu osoo jette nan barreessa, obboleessa kooti waayuu Abdii, I nan respect barreessa. you. Abdiin tuqini, abdiin irraa bahi. Abdiin nama sira katabamuu ta'uu miti. Niin tunne bar barreessu osoo jette ni barreessa. Maqaa biyyaa maa maqaa wanna gandaa maa na barreessitaadha malee ani. Osoo abdii beekte biyya kataba. Ay, Abdii si dura beeka, habiibi, osoo ati TikTokiin eegalin Abdii beekaan, maal taate ati? Okay, haadha faate, dhaggeeffadhu. Siyuun qaxxa'u si dhiise. Abaaboo ja'a ja'a maagaa. Ibsaa abaanu ibsaa bahuu fadha ibsaa. Yaa bakka nan baaf, dhiise dhiise. Okay, galatoom ibsaa, yeroo gaarii qabaadha, hundi keessan. Eeguma abdiin beekatee abdiin natti dhufte sumaa dhiise, haadha faate. Na qaxxayu naa si qaxxama bakka. Yaa habiibi, ati ibsaan kun wallaahi sheexana tarta. Nama waliin nan buusin, habiibi, ani respectii qabaa fi obboleessa kooti. Inni nu akkas Wallaahi nama waliin nan Keenya buusin. yeroo baay'ee, wallaahi lazim. Takkaa. Yaa kalaas, nama waliin nan buusin. Eega ibsa abdiin na dhufte maaf jetta maani? Ani abdiin obboleessa kiyya, kabajaa naa qaba, oolmaa naa qaba, I respect every time. Garuu ammoo jechuudha waan hin taane naasahin, ati maal taate? Eega abdiin na dhufte abdii maal jedhe? Nuti Oromoodha. Maqaa gandaas hin barreessisiisu. Abdii barreessi, giiftara kiyya maqaa hojjette ammaan tan ol ka'ee waan ati jette ni godha maqaa Ibsaa, yeroo abdiitiin. gaarii qabaadha. Isaa faadha bahuu barbaada ishee. Malee maqaa gandaa na wanni hin barbaadan. Malee ani aadiidha. Ani ammoo osoo giiftara kiyya miliyoona naa kenneeti, Arsii jedhii barreessisiin hin jedhu ani. Na wallaahi amman katabaa jechuma kanaaf maali, Oromoo yoo wal jaalatee waliin katabne, kootu amma Arsii kataba. Ay, ani ni jaaladha Oromoo. Ani nama gandummaa dheessu keessaa nama takka. Maal taatan obbo, maal taate obboleessa kiyya? Arsii jettee maal Arsiin jaalattu hin jenne. Bakka aadaa. Ani Harargee, ani Harargee uummata kiyya keessa dhaladhe caalin jaaladhaan fayyaa qabaanne. Bakka jiba dhiisi, naasii kataba. Gandummaan jedhamtu namni. Barreessi kamaa dhaqadhe, ani dadarin daarsii jedhii barreessi, rakkoon qabu. Harargeen daarsii jedhii barreessi, rakkoon qabu, goota koo, maal taate? Ashitaa yeetin barreessa. Homa feete jedhii barreessi, homa feete, homa sitti tole. Fuulli keetii maal na galchi, habiibi, wallaa. Ibsaa, maal Wallaahi. Dubbachuun dhiistu? Yaa habiibi, yaa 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 hobbi, yaa yaa qaali, wallaa fuulli keetii waan barbaadde irratti barreessi. Waan barbaadde. Eenyu yeetin kataba jara kee? No, waan fedhe haa barreessu, dhiisi. Sin barbaada hogguu gadin teenye takka. Dhala manaaf qabeessattiin si harkaa. Garuu sharriin idmee keetii fi quumatii kan keetii ol sitti taateerti malee rakkoon isaa. Wallaahi. Sharriin idmee isaatiif umatii isaa irra jirti. Ibsaan ni qoosaa bara Arafaatee hedduun Gaas tapha kanaa waan nu taphoodha. Haadha Faateedha. Habiibi wallaan naa taate. Dabali gasumatti illee maqaa nama dagattee. Eeywa Abdii. Eeywa haya kabraa hoo. Ashitaa and Hamza. Haya kabraa hoo. Bye bye. Bye. Bis bis mo baruu wal argaa. Araabbii konkolaattoo miqaalee. Ayyee ayyee. Oh maal. Addaan hin kutini qoyyaatiin. Hin bahu ayyee hin bahu akka. Ara Abdii koo qaalii nama. Wallaahi lasi. Hay ammallee mo'atamaa jira. Wal haadha Faatee viidiyoo naa dalagi ree geeman qaba rabbumaa jeqxaa tokkoffaa viidiyoo naa dalagi lammaffaa seenaa hangala kise Khadiir haasa'u san duuti naa godhi sadaffaa filtara maraatu sanirra naa kaa'i. Ibsaa Wallah ibsaa gurbichi tuni isheeti. jaalala ta'aa jibba ta'aa waan himaan isaatu naan galu bar wanni inni naa Ibsaa qabu. abbaa jaalalaa. Oh. TikTokii waan suuraa qabaan anayyamu beektaa? Sagaleen si hojjedha. Okay. Waan du'ii waan du'ii godhullee TikTokiin oguma sana qaba jaa rabbi kanaan beekanii. Anuu waan mistake ta'e gadi lakkisu. Ara Abdii koo Siif Isaak Zeenuu yeroo sadii godhee. Ulfaadhaa galatoomaa thank you. Sagantaa eegallamte amma sagantaa eegalla. Bakka kitaaba ijoollee dhiisee amma kana dhiisiif. Isin dhiise wallahi. Ayyee bye bye. Haati Faatee nama freedomitti amantu, nama bishaan caalii qulqulluudha, nama gochaaf jechi kamiyyuu isiin hin daasine, nama dhibee gandaa ofirraa, dhibee gandummaa ofirraa eegu, dhibee amantii ofirraa eegu. Osoo danda'e aangoota akka argadhe Oromoo tanadhaan fuudhee mataa isii akkana walitti ijaaruudhaaf akkana walitti ijaaruu dheebuu qabu waan. Ah, Look sitti balleesse. akkanatti jechuudha. Haa sitti balleesse dhiifamaan jira. Maal na balleessite waan barbaadde jechuun mirga Mana qabdaa. kiyyaattu hamilee eegii haadha Faatee jechuun sabboontuudha. Tuqiinaan jedha. Waan barbaadde jettee hamileen jecha keetiif na bu'aa ibsaa koo. Amma waamee kadhanii si arrabsaa jiran sime. TikTok kanarra waamee kadhanii si arrabsaa jiran. Waamee Si arrabsaan ture. Akka An ajaa'iba. supportera kee ture bar. Nama Akka- jabaadhu jecha dhagayini siin jedhaa ture bar. Wallaahi. Wallaahi haadha Faatee mata ol sii ka'u. Wallaahi lasi. No, maa hunnaa kaata. Namni Nama siin jedhaa ture bar. Na fakkaate. Famousoota keessaa namni qulqulluu namni famoustti nama famousutti dhaarree haadha Faateeti. Namni kaan ni haara. Wallaahi wallaahi haadha Faateeti nama akka laayyuutti hin laayina. Wallaahi wallaahi. Kanaaf waan barbaadde jechuun waan barbaadde dubbattu mirga guutuu qabda fuul. Wallaahi wallaahi haadha Faatee hedduu si jaaladha garuu. Silaa odoo silaa rabbiin ni danda'a akka Zuleekaa san naasii godhe suman fuudha wallaahi lasi. Wallaahi wallaahi. Maa dirqama nama ta'ee dhalachuu kiyyaaf nan fuutu Zuleekaa ta'ee dhalachuu yoo Zuleekaa ta'e malee nan fuutu. Jechuun yoo Zuleekaa taate garuu wanni marti ni deebiti attu. Rumaa ni deebiti ni xiqqaataa wanni marti. Wallaahi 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 odoo akka Zuleekaa taate nama 700 kanarratti sin fuudha. Atamma haadha Faatee sana jechuudha. Danda'ee siin isii baadhee deeman jettee haadha Faatee hawwaartamu du'aa fi yeroo guyyaa du'a kan keetii rabbi si himee na hawwite moo akkam? Gaafa kaan sirbaa kiyya lameen duuba hin dandeessotteeti akkasitti na arrabsite haadha Faatee akka waan ijoollee huuba kottee jiran jirratti na laalta maaliif garuu waan kana sirree sirreef dhoorgireeti. Moraalii nan tuqini anillee xiqqallee xiqqaadhullee suman jaaladhee malee kan sitti haasaa jiru waan biraati hammeenya sii qabaadheeti miti. Jaalatti ta'e onnee tana keessa na seentee birbir na gootee sagantaa onnoon laalchittee taa'ee fuula kee keessa si ilaala. Nyaara kana fa'aa kun si ilaalu onneen tun billic billic na jetti. Kana ni beekta. Amshiir garbummaa duubaan bilisummaa jira, don't worry. Maal naa yaadde garuu? Maal siyyaan? Yoo kiyya taates abdii qaba. Garuu kana booda waan waa hin dabala hin guddadha jedhu abdii qabdaa ati. Ani ima si heerumaan rakkoo takka hin qabu gabbara malee. Hogoon sitti haasoo fincaantu na qabaan eegimee arafaate. Ijoollee fincaan obsuu hin dandeenyetu haadha Faatee fuudhuuf haasa'ee wallaahi. Kana na gaddisiisaa baraan. Kanatu na gaddisiisa. Ijoollee fincaan ofii kana obsuu hin dandeenye. Taa'imii fincaanisii obsuu hin dandeenye gizee na fuudhuuf na hawwitu. Ijoolleen jechuudha xuunxooyyuu hooteen quufne hanqisa biyyaa baate haala jiruuf jireenyaatiin gizee na hawwitu. Kanatu coggaarraa kiyya na guba'ana. Coggaarraa kiyya kana na guba'a. Gugurdaan kun amma achi taa'ee haadha faatee irree kan kee kan ani nima danda'a. Tokko dhufee qoyaame. Haya. Jirra wallahi. Akkam jirtu? Nashaata Sin bro. bareedamee gaafadhu, maashaallah, wallahi kun akkana kana barbaada wallah. Ijoollee wajji guddanneeti dhaabbadhu. Kan amma kana laallatte waa'ee kiyyaan itti haase. Isa si dura jira moo situ isa dura jira? Naatu isa dura jira. Wallahi jedhimee. Wallahi naa isa dura jira. Mee Lafa jala lixxee kaatee achi ol guddatte yoo jedhate ija kana. Ati amma Qamucaan si as lafate si as. Romantic jaalatee deebina, maal godhi, kara biraa deemtam. Wallah maashaallah, ni bareedda Masuudi kiyya, maashaallah, sirraa jedhee jira wallah. Wallahi duraan haadha faatee sin fuudha kanin sin jee. Haguma nam fincaanii achi gaggoretti nama biraa manatti ol naqatte. Ni bareedda jechuun kan koo maal inni hayi indee obbole maal rakkoo qaba? Ni bareedda, maashaallah, hayi waan gaarii argite tokko maashaallah irraa jedhi. Bareeduu isaatii miti. Haguma nam fincaanii Isin si malee- ol naqatte. Maal jechuu abriin tun? Ana. Habiibi, na ergate jennaan respect na jalaa qabe, maal balleesse? Na ergate bar. Aboo, saahiba kiyya, bultii si Wallaan na jira. ergate jennaan jalaa qabe. Bultiin adiidde Masuudi, wallahi bultiin adiidde. Ni haa kiyya sirraa hiikkadde, haadha faatee kana quba qabaadhu. Oh. Sadeenitti hiikkadde. Aboo, akka aboo nama warra adda nama diigu nan godhin kaa, saahiba kiyya. Anna walittiin isin fida, walittiin isin hidha malee. No, Masuud, na eegin jeen hoggansi jaalatee sitti haasoo eegale fincaan tuna qaba jee gahee diikuti. Haa kanatti mana keessatti. Ani ijoollee fincaan obsuu hin dandeenye maal godha? Rabbi jedhiiti ibsaa, rabbi rasuulli jedhi, ijoollee fincaan obsuu hin dandeenye maal itti godha? Buna gurraacha dhugee dhugaaraa natti kaase. Dhugaaraa natti kaase. Ibsa, atis akka isin feetu ta'eef malee maali? Jaalala akkana namaa kan nu beektaati. Hanqaan si beeku jaalalli qiqqicee namaa kan nu beektattiin si beeka beete. Waa hunda bar Masuud badhu. Waa hunda okeedhe, rakkoon isaa obsan qabu. Obsan qabu, likiftii baay'ata. Ana ana. Ibsa, atis akkana ta'uu qabdu ba. Waan sirreessuu qabdu sirreessuu qabda atis. Miira keessa galchina mee. Qabi, mee qabi. Qabi gaa. Mee. Mee amma akkanatti mee ilaali, mee amma akka inni godhaa kan argite Masuud, mee ilaalaa. Miira keessa. Akkanaan. Qabi, qabi. Ijaan qabachuu jira. Ija maalii qabatte atamoo? Achi garagal, yaada baatee usii. Akkatti as deemi, achi garagal. Barsi dhungachuufi. Maal taate, haadha faatee? Ee, inni si dhungataa rafata dhungataa jira. No, si dhungachaa jira malee. أعوذ بالله በኢየሱስ ስም ሰውዬ maal taate miti dhungatu? إنا لله وإنا إليه راجعون. Maal? Haati faateedhaa gisee rifkii sidaa beete kiristaanaa seenteen tasaallamchisaniif. Ah, ni gaa, ni gaa, haadha faatee deemi. Ni gaa, deemi. Mee qab qab. As deebiiti, akkanatti as bayeefiiti dhungatamiif ka haadha faatee. Romantic daleena haa nagadataniin. Please. Dirqama haa Kana dirqama. booda inni nama kana booda namni naan hin daldalatu, amma gahe ana follow like na guddifate namni ni gaya bas. Ay, ati silaa Kana akka booda ibsa jaarsi qoyi. nama ibsa na eegi atamma Ramadaana irratti Ibsaan jechuudha. si jiraata? Ramadaana irratti Ibsaan akki ajaa'ibaatiin heerumuu ishee. Mee wallahi jeme. Kana booda namallee narrabsu, namaanillee waan jedhu waallee hin dubbadhu. Heerumuuf deemta ammaati. Eh, Jari mana kiyyamaa taaftan. Yoo rabbiin hafuura Ibsaa dhiiftee heerumuu keessa kaa'e heerumuu barbaada. Tap tap godhaa. Kumaan ga'a. Tap tap Ana copy share heeruma tap kana tap copy jibbisiise, maal akkana jibbisiise hin beeku ani heeruma kana. Ay, Ijoolleen tiyya ijoollee ma ibsaatii gadi hin ta'ina, rabbiin isin qabeeti yaani. Aboo, tap tap godhaa, tap tap godhaa, kiyyaas tap tap godhaa mee. Soomana kanarra Taaf darbe. godhaa, ijoollee ma ibsaatii gadi hin ta'ina. Jarana soomanaaf akkam takka abesi. Tap tap copy link share godhaa, tap tap copy link. Soomanni ji'a arfaffaa bulii sadaffaa 11tti soomanni. Asuun uummata akkam dubbannee dhuftee sim jettee maa callifte? Ha, eessa jiraatta qoy ati, yaada faatee? Inni guyyaa narraa Aruusa sitti illee akka deemu. Kaayiroo jira. Ah? Cinaa baatuttu hafe. Kaayiroo jira. Kaayiroo. Ibsaa haa ta'u, ibsaan dhiisi, Awurooppaa jira. afurtamii Ibsaa, ati maaliif haadha faatee Masuud, ati YouTuber natti fakkaate, I think so. TikToker, TikToker. TikTok sirri dalaga. TikToker moo YouTuber ati? YouTuber. TikTokeraasi, YouTuberaasi, Facebookeraasi, Instagrameraasi. Wanni dalagaa ture sirba Galataa Laguutii wajji gaafa. An garuu cafaallaqamaa kana jechuudha, ibsa abbaa jaalalaa kun. Abaaboo darbaa. Akaajin guys, abaaboo ja'a, abaaboo ja'a guutaa guys, abaaboo ja'a namni gara garaa. YouTubeii banadhu, galgala galgala anjaa nama 1000, nama 2000 of jala qabdee teetta. Oromoon subscribe si haa gootu, YouTubeii banadhu. Nama sadi, nama lama. Ayi ayi, aboo, uummatuma mana kiyyaa kana. Ay, hin qabdu. Wallaahi laziin achi. YouTubaan qabdu ati, Ibsaa? Hin eegalu sagantaa kanaaf. Wayi kolfooti. Wallaahi laziin. YouTubaan qabdu, Ibsaa? Ha? YouTubaan qabdu? Sagantuma Hin kana qabu. eegalu. YouTube tokko tokko maqaanumaan banee hin beeku bakka inni jiru. Ani YouTubeii gizee koyeeti bari jalqabee ka'ee achi inni silaa'ota na 100,000 gale. 100,000. Ji'a torbee 2 keessa 2000 gale subscribeii. 2000. Ee wallaahi. Akka bareedarra seentee ture maali? Maaf dhiistaree?